Kopi miidhaa jaalalaa. Kopi miidhaa jaalalaa kan arraas kana fakkaata. An kan isiniif dhiyeessu qindeessaa fi qopheessaa qophii miidhaa jaalalaa sagantaa arraa an obboleessa keessan artist Fahamii Mahammad. Qophiin keenya kanarraas kana fakkaata. Dhiiroo dubartiin takkaa fi dhiirri tokko yeroo jalqaba wal baran biyya ormaa keessatti bifa akkamiin wal baru laata? Isaanis kana fakkaata. Waa'ee miidhaa jaalalaa keessaa kan natti mul'atus kana fakkaata. Isaanis dubartii fi dhiirsi tokko yeroo baay'ee warri biyyarraa bahan yeroo ni wal baran obboleessa koo obboleettii too jechuudhaan wal baran wal gaafatan bilbila walii wal jijjiirratan obboleessa koo natti fakkaata baay'ee takkaan si jaaladha jechuudhaan imala waliin eegalu. Eegaa imala erga waliin eegalaniin booda namoonni baay'een deebi'anii jaalala obbolummaa osoo hin ta'in jaalala hiriyyummaa yookaan haadha manaa abbaa manaa wal godhachuudhaaf warri wal jaalatanis jiru. Garuu haa ta'u malee erga jaalalti obbolummaadhaa jaalala haadha manaa yookaan jaalala hiriyaatti jijjiiramteen boodatti walitti ibsachuu isaanii baay'ee ulfaata. Ulfaatina san keessatti garuu isii yookaan inni baay'ee miidhamuu danda'a. Sababni isaatis yeroo jalqabaa obboleeyyan waan waliin ja'aniif gara jaalaltaanii deebisuun baay'ee ulfaata waan ta'eef. Kanarraan kan ka'e garuu miidhaa baay'eedhaaf saaxilamuu danda'u. Kanaafuu namoonni baay'ee yeroo ni wal bartan yeroo jalqabaa jaalala obbolummaa warri waliin jettan san jaalalti obbolummaa jaalala hiriyyummaa yookaan jaalala abbaa manaatti jijjiiramuu hin dandeessu waan ta'eef yeroo jalqaba wal bartan san jaalala dhugaa yookaan hiriyyummaa haadha manaa abbaa manaa wal godhachuudhaaf yoonii fi karoorfattan gaarii ture. Sababni isaatis jaalala obbolummaa jaalala qaanitti jijjiiruun ni ulfaatti waan ta'eef yeruma jalqabaa sun jaalala haadha manaa yookaan hiriyyummaa yoo wal gaafattanii gaarii ture. Jaalala hiriyyummaa yookaan haadha manaaf abbaa manaa jettanii yoo wal gaafattan yoo ammoo jaalalti isin jidduun kan hin uumamne taate gara jaalala obbolummaatti deebisuun waan danda'amuuf. Horaa bulaa deebanaa.